Bulchiisa naannoo Amhaaraa magaalaa Gondariif naannoo isheetti dhuma torban darbeerraa jalqabee humnootii nageenyaa kan mootummaa fi hidhattoota faannoo gidduutti walitti bu'iinsa uumameen namoonni nagaan lakkoofsi isaanii meeqa akka ta'e hin beekamne ajjeefamaniiru jechuudhaan jiraattonni sagalee Ameerikaaf ibsanii jiru. Jiraattonni magaalattii har'a sagalee Ameerikaaf akka mirkaneessanitti naannoo magaalattii kan jiran Aayibaa fi Fanxiq lafa jedhamanitti magaalaalee keessatti immoo naannoo Dassaaleeny Hiddaasee fi Shawaa Daabboo jedhamuun beekamanitti jimaata dabree kaasee walitti dhukaasuu guddaatu gaggeeffamaa jira. Olloota keenya jechuudhaan kanneen ibsan dabalatee namoonni lakkoofsi isaanii hin beekamin du'uun ibsameera. Haala kanarraa ka'uudhaan hanga wiixata har'aatti dhaabbattoonni daldalaa cufamanii hin banamin akka jiranis itti dabaluudhaan jiraattonni ibsanii jiru. Ayyaana cuuphaa magaalaa Gondar keessatti kabajamaa ture barana haala ho'aadhaan kabajuuf qophiin barbaachisu marti gaggeeffamaa akka jiru aangawoonni magaalattii fi bulchiinsi naannoo ibsaa yeroo jiranitti waa'een walitti dhukaasuu kanaa dhaga'ame. Komishinni poolisii bulchiisa naannoo Amaaraatti ittaanaa komishinaraa akkasumas ittaanaatti gaafatamaa damee ittisa yakkaa akka ta'an komishinar Inniyew Zawdu yeroo ammaa ayyaana kana kabajuuf haalli jiru tasgabbaa'ee jira jechuun sabaa himaa naannoo sanaaf ibsanii jiru jechuudhaan Asteer Misgaanaw Baahardaarirraa gabaastee jirti. Ayyaana qullubbii Gabriel kabajanii deebi'aa uttuu jiranii konkolaataa tokko keessaa kan butaman namoonni 11 gadhiifamuu isaanii kanneen keessaa nama tokko kan ta'anii fi maatiin isaanii sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Oduun kunis bal'inaan kunooti. Muddee 17 konkolaataadhaan gara qullubbiitti deemaatu jiranii Oromiyaa godina Shawaa Bahaa magaalaa Walancittii keessaa ba'ee saamiinsi irratti gaggeeffamu kan ibse namni kun. Muddee gaafa 19 innaa ayyaana sanaa deebi'aa jiran immoo hidhattootaan haleellaan gaggeeffamuu fi konkolaataa Ayisuuzuu keessa namoota waliin imalaa turan 19 keessaa namni 5 yeroo ajjeefamanitti konkolaataa isaanii wajjin gubachuu isaanii kanneen gadhiifaman keessaa tokko dubbatee jira. Dubartoota 4 hambisanii dhiirota 11 fudhatanii deemuun isaanii ibsamee jira. Guyyoota 10f haala akkaan hamaa keessa akka turanii fi qarshii 100,000 hanga 250,000 gaafatamanii hin qabnu jechuu isaanii kanaafis reebicha hamaatu nurra ga'ee sana booda nu gadhiisan jedhu. Maatii namoota butamanii keessaa tokkoof abbaa namni ta'an warri gadhiifamanii galan kun miidhaa qaamaaf qalbiitu irra ga'eeraa jedhu. Kanneen nama eeggitan kun rifeensi isaanii foo'amaa fi afaan Afaar, afaan Oromoo fi afaan Amhaaraa kan dubbatan ta'uu eeggitamanii kanneen turan keessaa ibsanii jiru. Dhimma kana kan ilaaleen deebii gama mootummaa argachuuf yaaliin irra deddeebiin taasifne hin milkoofne jechuudhaan Kennedy Abaate Finfinneerraa gabaasee jira. Bulchiinsa naannoo Tigraay aanaa Atsirbii keessatti hongeedhaan wal qabatee lakkoofsi namootaan du'anii dabalaa jiraachuu isaa bulchiinsi aanichaa sagantaa sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Oduun kunis kunooti. Yeroo baatii tokkoon guunne keessatti lakkoofsi kun 111 irraa gara 138tti guddachuusaa bulchaa aanaa akka ta'an obbo Mazgaba Girmaay sagalee Ameerikaaf ibsanii jiru. Aanaa sana keessatti ammaan dura dhabamsiifamanii ka turan dhukkuboonni akka menenjaayitas, cittoo, dhukkuba ijaa fi garaa kaasaa yookiin baasaa bifa weeraraan ka'uusaas ibsanii jiru. Barattoonni 10,000tti dhiyaatan barnootarraa adda cituun isaaniis ibsameera. Tigraayiif deebii hatattamaa mata duree jedhuun koree mootummaan naannoo hundeesse qarshii miliyoona 200 fi miliyoona 82 walitti qabuudhaan midhaan kuntaala 64,000 namoota naannoo caamaan miidhame keessa jiraniif hojiin dhaqqabsiisuu eegalamuunsaa ibsamee jira. Komishinni hooggansa yaaddoo balaa kan federaalaa gama isaan sababaa beelaan namni du'e jiraachuusaa hin mirkaneessine jechuunsaa ni yaadatamaa jechuudhaan Mulugeetaa Asbahaa Maqaleerraa gabaasee jira. Sochiin saamicha galaana irraa bara 2023 keessa taasifame yemmuu waggoottan duraa wajjiniin wal bira qabamee ilaalamu hir'achuu isaa dhaabbanni wiirtuu nageenya geejjiba galaana irraa yookaan Maritime Security Center jedhamu wixata har'aa ibsa baaseen beeksisee jira.
Akka gabaasni dhaabbatichaa jedhetti saamicha bara 2022 al 300 raawwate bara 2023 gadi bu'ee gara 295tti gadi bu'ee jira. Lakkoofsi kunis bara 2008 asii yemmuu isa dhumaati yookaan immoo isa xiqqaadha jedhameera. Dhuma bara 2003 gareen huuttuu inni Yemen keessatti socho'aa jiru dooniiwwan daldalaa sulula galaana Baabi El Mandabi jedhamu keessatti dhukaasuu jalqabuu isaatiin wal qabatee haaluma kanaan kan wal fakkaatu bara 2023 keessa al 47 mul'achuu isaa ibsee jira dhaabbanni kun. Haa ta'u malee yakki namootni ukkaamsanii qabachuu waggoottan darban irraa bara 2023 dabalee argamuun isaas beekameera. Akkuma kanaan bara 2023 namoottan 18 humnaan kan butaman yeroo ta'u bara 2022 lama qofatu fudhatame. Isa bara 2013 wajjiniin immoo yemmuu wal bira qabamee ilaalamu baay'ee irrateera. Bara sana namoottan 146 akka ukkaamsamanii butamanidha kan ibsamee jiru. Yemmuu gara oduu biraatti darbinu immoo pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammed Eertiraa daawwataa kan jiran yemmuu ta'u pirezidaantichi biyya isaaniitii inka'in duratti waliigaltee kutaa Somaalilaandii fi Itoophiyaa gidduutti mallatteeffame seeraan alaa jechuudhaan yookaan immoo akka seeraan ala ta'e mirkaneessuudhaan mallatteessanii jiru. Oduu kanas jaallanne gammadaatu nutti bal'inaan. Pireezidaanti Isaayyaas Afeworqiif giti isaanii kan Somaaliyaa kun daawwannaa ammaa kana keessatti hariiroo biyyootii lamaan gidduu akkasumas dhimmoota kutaa fi idil-addunyaa kan faayidaa waliif qaban irratti ni mari'atu. Naannoo addaan baate Somaalilaand Itoophiyaa biraa akka biyya walabaatti beekamtii argachuuf jecha Itoophiyaan galaana diimaa akka dhaqqabdu hayyamuu fi waliigaltee tolfame seera faalleessu. Pireezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mahmud mallatteessuu isaanii sanbata darbe galgala ibsaniiru. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed galaana diimaa dhaqqabuuf hawwii qaban ibsuun biyyoota gaanfa Afrikaa fi ollaa isaanii gidduutti madda wal dhabdee kan uumu yoo ta'u naannoo sanatti walitti bu'iinsa haaraa akka hin uumnee fi yaaddoon jira. Somaliland akka qaama ofiishee tokko taateetti ka fudhattu Somaliyaan waliigaltee guyyaa waggaa haaraa Itoophiyaan ulaa galaanaa hin qabne naannoo buufata doonii Barbaraa galoo galaana Edan irratti gara galaana diimaa seenuuf kiiloomeetira 20 liizii waggootii 50f tajaajila humna galaanaa fi daldalaaf kan oolu kireessuuf hayyamuu sana fudhatama dhabsiistee jirti. Qondaaltota Somaliland irraas ta'e kan Itoophiyaa irraa yaadi hatattamaan kenname hin jiru. Gama kaaniin ministiriin ittisaa kan Somaliland waliigaltee falmisiisaa tolfame kanarraa kan ka'e aangoo isaanii gadhiisuu isaanii ibsanii jiru. Abdiqaanii Mahmud Attee pireezidaantii kan Somaliland Musee Biihii Abdii wajjin dilbata kaleessaa ka dubbatan ta'uu ibsanii waliigaltee tolfame kan ilaaleen lamaan keenyayyuu yaada adda addaa qabnaa jedhaniiru. Hayyee amma gara gabaasaalee keenya biraatti darbina erga lolli Israa'elii fi Hamaasii onkoloolessa darbee jalqabame asii yeroo afuroffaadhaa fi biyyoota walakkeessa ba'aa kan daawwataa jiran ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinken daawwannaa isaanii alanaa keessatti hooggantoota biyyoottan Arabaa hedduu wajjiniin wal arguudhaan waa'ee muddama walakkeessa bahaa keessa jiruuf wal qabatee akkasumas immoo walitti bu'iinsi Israa'elii fi Hamaas gidduu jiru akka babal'achaa hin deemne dubbataniiru. Karaa biraatiin lammiileen Palestaan Gaazaa keessaa baafamanii bakka biraatti akka qubatanu kan jedhu kan ibsanii hanga'oonni mootummaa Israa'el jiraatanus garuu mootummaan Israa'el kun akka hin taane mirkaneessee jira. Dhimma kana irratti gabaasni Veroonikaa Valdaraas VOAdhaaf qopheessite ittaaneessinii dhiyaataati waliin haa caqasu.
Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antooni Bilinken dilbata kaleessaa yommuu hanga'oota biyyoottan Arabaa wajjiniin wal argani. Ajandaan isaanii muddama walakkeessa bahaa jiru laaffisuu, waa'ee lolli Israa'elii fi Hamaasii bakkaawwan birootti hin babal'anne taasisuu irratti xiyyeeffateen kan guutame ture. Bilinken erga gita isaanii kan biyya Joordaanii Aymaan Saafaadii wajjiniin wal arganii dubbatanii booda kuusa midhaan nyaataa dhaabbata sagantaa nyaata addunyaa daawwataniiru. Daawwannaa kanaan wal qabateen waa'ee gargaarsa namoomaa Gaazaa keessatti taasifamuu qabus akkana jechuudhaan dubbatan. It is imperative that we maximize assistance to people in need. Not only do we get it to Gaza and into Gaza, but once it's in Gaza. Namoota gargaarsi isaan barbaachisuuf gargaarsa dabaluun dirqama. Gargaarsicha Gaazaa keessa galchuu qofa osoo hin taane erga Gaazaa keessa ga'ee booda namoota Gaazaa bakka hundatti gargaarsi isaan barbaachisuuf bu'aa qabeessa ta'ee raabsamuu qaba. Guyyoottan dhufan keessatti dhimma kanarrattis ni hojjenna. Dippiloomatiin olaanaan Yuunaayitid Isteetsi Antooni Bilinken gara biyya Kaataarittis ce'uudhaan muummicha ministeeraa biyyichaa Mohammed bin Abdurrahman Al-Tahanii wajjiniin wal arganii dubbatanii jiru. Marii isaanii boodas hanga'oonni lamman ibsa waloodhaan kennan keessatti Antooni Bilinken yaada dhiyeenya kana miseensonni kaabinee mootummaa Israa'el lammiiwwan Palestine Gaazaa keessaa ba'anii bakka biraatti qubachuu qabu jechuudhaan kennanii mormanii jiru. These statements are irresponsible, they're inflammatory, and they only make it harder to secure a future Palestinian-led Gaza, with Hamas no longer in control. Ibsoonni kun waan itti gaafatamummaa of keessaa hin qabnedha. Waan dubbii hammeessudha. Yaalii gareen Hamas lammaffaa deebi'ee akka Gaazaa hin hoogganne taasisuu fi gareen shororkeessummaa akka lammaffaa Israa'eliif balaa hin taane gochuu waan rakkina keessa galchudha. Lammiilee Palestine Gaazaa keessaa ari'achuun ijjannoo mootummaa biyya isaanii akka hin taane pirezidaantiin Israa'el Isaac Herzog marii dhaabbata televiziyoonii NBC jedhamu sagantaa Meet the Press irratti yaada kennaniin ifa godhanii jiru. In a cabinet of 30 ministers, where it's not the security cabinet, a minister can say whatever he wants. I may not like it, but this is Israeli politics. But really, I'm saying outright. Kaabinee ministeerota 30 of keessaa qabutti bakka walga'ichi kan kaabinee dhimma nageenyaa hin taane ministeeronni waan barbaadan jechuu ni danda'u. Ani hin jaallanne. Garuu kun siyaasa Israa'el. Ifat shakkii maleen dubbadha. Kun ejjennoo Israa'el miti. Muummichi ministeeraa mootummaa Israa'el Benjamin Netanyahu gama isaaniitiin lolli yeroo ammaa Gaazaa keessatti taasifamaa jiru akka dhiyootti xumurarra hin geenye ibsanii jiru. Lolicha xumuruudhaaf wanneen barbaachisaa ta'an keessaa waan sadiis lafa kaa'aniiru Netanyahuun. Fisula Hamas, the elimination of Hamas, the return of all our hostages, and the promise that Gaza won't pose a threat to Israel anymore. Hamaasin balleessuun namoota humnaan butamanii fudhataman deebisuun waadaa Gaazaan kana booddee Israa'eliif akka sodaa hin taane taasisuuti. Antooni Bilinken torban kana keessa mariiwwan taasisanu keessatti Israa'el siviilota lammiilee Palestaayinii fi eegumsa akka taasisuu qabdu dhiibbaa itti fufuun ajandaa adda duree akka ta'e gabaasni Veronika Balderas Iglesias VOAdhaaf qindeessite ibsee jira. Hamma gara United States deebina Ameerikaa keessatti dhukaasni jumlaa lubbuu namaa galaafachuu itti fufee waan jiruuf jecha bulchiinsi pirezidaantii Baayiden hokkora qawweedhaan taasifamu kana hir'isuudhaaf kutaaleen biyyattii gargaaruudhaaf kan oolu baajata dabalataa raggaasisuudhaaf ibsanii turanii garuu waliigalteen kun paartiiwwan lammanii wajjiniin fudhatama argachuu qaba. Paartiiwwan lamman irratti gabaasa dhimma kanarratti qophaa'es kan Veronika Balderasiin qophaa'edha. Jaalannee gammadaatu dhiyeessa. Gabaasa kanas waliin caqasume. Baatii muddee dabre gaafa 13 jalqabee Ameerikaa keessatti dhukaasi jumlaa 635 ol kan galmeesse dhaabbati Gun Violence Archive jedhamu kana keessaa 7 manneen barnootaa fi yuunivarsiitiiwwan keessatti ta'u garuu lakkoofsi kun haala hokkara qawwee waliin hidhata qabu guutummaatti dhaqqaban keessaa harka 6 qofa kan bakka bu'u ta'uu dubbata. Dhaabbata galmee walitti qabu kanaaf daayirektara olaanaa akka ta'an Mark Bryant akka jedhanitti. We have, 15, 17,000 shootings
that occur a year for some types of mass shootings. Nuti beektaa dhukaasa 15,000 hanga 17,000 waggaatti raawwatamu qabna. Gosoota dhukaasa jumlaa tokko tokkoof qawween AR-15 jedhamu sadarkaa duraatti itti gargaaramu. Garuu baay'een isaanii shugguxii abbaa miilimeetirii 9 ta'uu isaanii ni beekna. Jalqaba baatii muddee irratti seenataroonni deemokiraatotaa uggura meeshaa waraanaa kan bara 2004 hojiirra ooluunsaa dhaabbate deebisanii hojiirra oolchuuf yaalanii turan. Hoogganaan sagalee yayyabaa kan seenataa ka ta'an Chuck Schumer yaada dhiyeessaniin. Unsurprisingly, when that ban lapsed, there was a sudden and dramatic spike in mass shootings and deaths from those shootings. Uggurri sun yeroo hojiirra ooluunsaa dhorkame dhukaasni jumlaa fi du'a dhukaasa sanaan raawwatame akka tasaatti akkasumas haala ajaa'ibateen dabaluusaa kan nama hin ajaa'ibne miti. Senatara Riippaabilikaanotaa akka ta'an Jaan Biraasoo yaada dhiyaate kana maaliif akka dura dhaabbatan ennaa ibsan. Almost every single page of the bill that's in front of us today adds new restrictions and new burdens on people who follow the law. Fuulli labsii haaraa dura keenya jiru hundi jechuun ni danda'ama. Namoota seera hordofan irratti daangaa haaraa fi ba'aa haaraa dabala. Xiyyeeffannaan jiru fayyaa sammuu, nageenya mana barumsaa keessaa fi seera amma jiru cimsee kabachiisuu irratti ta'uu qaba. Deemokiraatonni fi Riippaabilikaanonni dhuguma walitti dhufanii seera nageenya hawaasaa bara 2022 raggaasisan. Kunis seera qawwee ilaallatee kan jalqabaa fi mootummaan federaalaa waggaa 30 guutuuf jedhu keessatti baasee ture. Garuu hanga ammaatti dhiibbaan ni qabu to'annaa qawwee kanneen leellisanii fi qawwee qabaachuun mirgaa kanneen jedhan gidduutti gamaagama yookaan xiinxala wal makaa ta'e argateera. Garee Center for American Progress jedhamurraa Nick Wilson akka dubbatanitti. They closed some loopholes, making it harder for people that shouldn't have guns to get them. That said, it doesn't go far enough and we need Congress to... Qaawwa tokko tokko duuchaniiru. Kunis namoota qawwee hin qabneef qawwee argachuun akka ulfaatu taasiseera. Kana jechuun waan fagoo hin deemuu miti. Koongiresiin gara minjaalaatti deebi'ee sakatta'insa duubee seenaa namaa kan waliigalaa akka qoratamu. Meeshaa waraanaa haleellaaf oolu dhorkuu. Abbootiin qawwee qaban hundi qawwee isaanii akka hin hatamneef akkasumas akka seeraan ala hin gurguramneef iddoo amansiisaa fi nagaa ta'e akka kaa'an raggaasisuu qaba. Dhaabbata The Heritage Foundation jedhamu keessatti ogeettii seeraa gameettii ka ta'an Amy Swearer akka jedhanitti. Creating the school safety clearinghouse and solidifying that at the federal level, that's very good. They're not really targeting. Mana barumsaa keessatti nageenya eegsisuuf haala walaba ta'e uumuu fi sadarkaa federaalaattis jajjabeessuun kun baay'ee gaariidha. Dhuguma kun yakkamtoota hokkara gaggeessuuf karaa qawwee itti argatan falachaa jiran irratti ka xiyyeeffate miti. Namoota yakka akkasii hin hojjennee fi balaa guddaa akkasiif saaxilamanii hin beekneef deemsa jiru lafarra harkisaa yookaan immoo boodatti akka hafu gochuu irratti qofa hojjetaa jiru jedhan.